Ừ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله كن برنوتا كينيا كتاب مفتاح التجويد الرجرة ما تدري مديتي كانت الرجر. سؤال قافيدة: متى يكون المد مد بدل؟ قاف كم تهمدين مد بدل، مد البدل مدين قاف أنت إيه أرقما درسيلي دبرسيني كيستي وهي مدي دا كان كافني مدي صلا akkasuma maddii hunda isaatu kaasaa dhufnee maddul badal irra jira jechuudha. Kanaaf mataa yakuunu maddu madda badal, maddiin gaafa kam maddii badal ta'ee argama? Maddii dheeressuu walirraa bakka bu'aa isa jenna. Gaafa kam akkas ta'aa jechuudha. جواب: إذا أتى قبل حرف المد. ديبسا إذا أتى ويتدفه قبل حرف المد همزة، حرف مديت درت همزة همزان في كلمة واحدة جتش دبرسني كيست غافة دفه. أما درسيلي دبرسني كيست كوم مغاري مدين كني kan sababa sukuunaatiif sababa hamzaatiin dhufu maddul farciin jenna. Sababa hamzaatiin fakkeenyaaf warri dhufanu akka waajibal muttasil, jaa'izal munfasil, jirri kuni akkasuma maal ta'an maddul silaadha sababa hamzaatiin dhufan. Maddul badalis sababa hamzaatiin dhufu. Laakiin garuu garaagarummaan jira. Hamzaan duraan dhufuu fi boodaan dhufu. Amma maddul silaa, maddul waajibal muttasil fi jaa'izal munfasilis harfii maddii boodaan hamzaan dhufuudha. Harfii maddii boodaanii hamzaan dhufuudha. Jaa'iza ta'u, waajibaa ta'u, munfasilii fi muttasilaa ta'u malee. Laakiin garuu maddul badal immoo harfii maddii dursee hamzaan argamu. Harfii maddii dursee hamzaan argamu. Maal jedhani? Idaa ataa qabla harfil madd. Harfii maddiitiin duratti wayita dhufe hamzatun hamzaan fi kalimati waahidatin jecha tokko keessatti, sanuu jecha tokko keessatti maddii kamii walit dhihaata? Waajibal muttasilii walit dhihaata. Akkamitti? Fakkeenyaaf maddul waajibal muttasil jecha tokko keessatti argamudha. Maddul badalis jecha tokko keessatti argamudha. Sababaan isaan lamaanuu hamzaadha. Sababa maddii lamaan. Laakiin garuu bakkitti xiqqoo wal dhabe maali? Hamzaan harfii maddii duraan dhufuu fi boodaan dhufuudha. Waajib keessatti maali? Boodaan dhufuudha. Asitti immoo hamzaan harfii maddii dursee argamuudha. Hanganuma wal dhaba. Wa miqdaaru maddihi, hangi dheeressuu isaa harakataan harakuma lama harkifama. Eegalee cinda ghayri warshin, qaraatii warshii biratti kan hin tahin, qaraatii warshii biratti malee ti qaraanu quraan nu ayyina aamanuu eegalee yaa ayyuha alladhiina aamanuu aaminuu jedha. Aamanuu osoo hin taane aaminuu yookaan aamanuu wa iimaana, aamanuuttis aaminuuttis jira. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu aaminuu jira lameenuu. Aamanuu aaminuu miimii kasraattis dammaattis aayatuma tokko keessa jira. Wa uutuu jecha jedhu amma kuni. Maaltu walirraa badala ta'uu jira? Oloofi Finfinnee. Haaya, amma gad deebisime, bakkuma ammaatti gad deebise. Amma maddul badalii walirraa bakka bu'e. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu ka jedhu. Aamanu kunoo harfii maddii booda duraanii hamzaan argame jechuudha. Harfii maddii duraanii ghayra warshii biratti, warshiin biratti hoo, warshiin biratti maal ni dheereffama? Harakaa afur shan. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, aaminuu jedha, ni dheeressa warshiin. Sigalee kuni akkanumatti warshiinis akkuma sanatti, qaraatii warshiinis akkuma sanatti jira jechuudha. Akkuma sanatti qaraatiinis jira. Ayyee. Laakiin hafsii nuti qaraanu biratti yoo maddu xabiidhum harakuma lama jechuudha. Sigalee warra maddu xabiitti dhihaatu jechuudha. Ayyee oloo. Su'aal, gaafii, lima summiya madda badal? Maddal badal jedhamee immoo maaliif waamamere? Maddii walirraa bakka bu'aa jedhamee maaliif waamama? Jawaab: Li'ibdaali alhamzati saaniya. Li'ibdaal, waan bakka buuteef, waan bakka buusneef, alhamzati saaniya, hamzaa isii lammaffaa kana waan bakka buuteef, hamzaan isii lammaffaan min jinsi harakati, matuma harakaa, maa qablahaa, yookaahu fakkiidhuma harakaa, maa qablahaa, harakaa isii duraa sana waan bakka buusneefi. Siigalee fakkiidhuma harakaa waan isii duraadha waan bakka buusneefi. Li'anna aamanuu, jechi aamanuu jedhu kuni, asluhu, duriin isaa, asliin isaa jechu, a'manuu jechu, a'manuu, a'manuu. Siigalee hamzaa lama. Wa iimaana, jechi iimaanaa jedhu, asluhu, asliin isaa, i'maanaa ta, hamzaa lama. Wa uutuu, jechi uutuu jedhu kunu, asluhu u'tuu jechu. Fa ubdilat, bakka fuubamti, cinda almaftuuxa, bakka qubee fathaa ta'ee dhufeetti, alifan, hamzaan isiin duraa gaafa fathaa taatee dhufte hamzaa lamatu turee miti? Hamzaa lamatu duraan ture. Fakkeenyaaf aamanuu jenna, a'manuudha asliin isaa. Hamzaan isiin duraadha fathaa ta'ee dhufte, hamzattii isii boodaa kana aliifatti jijjiiramuu jira. Kanaaf maddul badal, maddii walirraa bakka bu'e jenna. Fa ubdilat, bakka buufamte, cinda almaftuuha, bakka hamzaan isiin duraa fathaa taatee dhuftetti, alifan, aliifa bakka buusne, aa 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 jenne. Amanu isa jennu sana aamanuu jenne. Maaliif jennaani, fathaarraa maaltu dhufa? Maddiin fathaa boodaan maaltu dhufa? Maddiin aliifatu dhufa. Kanaaf akkas goona. Li'annahaa, fathaatu, aliifatu, tujaanisul fatha, fathaadhaan wal gitti, wal fakkaatti. Wa cinda al-maksuur, bakka hamzaan isiin duraa kasraa taatee dhuftetti, yaa'an, yaa'iidhaan bakka buufne. Iimaana, imaanaadhaami duraan ii jennee yaa'ii bakka buufne. Hamzaa isii duraan lammaffaa jirtu san, bakka hamzaa lammaffaa duraanii sana yaa'iin bakka buute. Kanaaf maddu badal jennaan. Li'annahaa kasraa, yaa'iitu, tujaanisul kasra, kasraadhaan tokko taati. وعند المضمومة، bakka hamzaa isiin duraa dammaa taatee dhuftetti immoo, waawan, waawiin bakka buufnee finne waawitti isii lammaffaa. Li'annahaa, waawiitu, tujaanisu damma, dammaadhaan wal fokkaatti. Yaa ayyuha alladhiina amanuu, aamanuu bakka jennu, a'manuu isa jennu buufne. Kanaaf maddal badal keessatti hamzaa dura, hamzaa maddii dura, hamzaa yookaan hamzaa boodaan maddiin gaafa dhufe maal jennaan? Maddiin akkanaa maddul badal jennaani. Kasraas ta'ee dhufee, dammaas ta'ee, fataas ta'ee dhufee, hamzaa boodaan maddummaan huruufni maddii sadeen hamzaa boodaan yoo dhufe maal jennaan? Maddul badal jennaan jechuudha. Tokkotti dabala. Su'aal: Maataa yakuunu almaddu farqan? Maddiin gaafa kam taha? Almaddu maddiin farqan maddu farqii maddii waa gargar baaftuu taate ka jennu gaafa kam? Jawaab: Idhaa furriqa bihi, wayta qubee maddiitiin gargar baafame, bayna al-istifhaam, yedduun gaafiitii fi wal khabari, yedduun dubbiidhaa jechuudha. Yedduun jecha gaafiitii fi jecha dubbiidhaa, jecha kallatti haasawa kallattiidha. Wahuwa maddul farqiin kun fi sittati mawaadi, bootuma torba jaha keessatti jira Qur'aana keessa. Adhakarayni, adhakarayni fi mawdi'ayni, bootaa lama keessatti argama, fil An'aam, suuraa An'aam keessatti. Akkamitti maddul farqii ta'e asitti? Maal warri irraa farraquu jira? Adhakari gaafa jennu kuni adhakarayni harrama. Rabbiin kormaa lama haraam godhe moo amil unsayni, dhaltuu lama isa jedhe. Fakkeenyaaf, osoo adhakarayni jennee maddii kana dhiifne maal tahaa? Maal taha? Wanni inni tahu haasuma kallattii ta'a. Adhakarayni harrama. Adhakarayni harrama amil unsayin. Kormaa lama harrama kan Rabbiin haraam godhe adhakarayni haasaa ta'a jechuudha. Adhakarayni gaafa jenne hoo istifhaama gaafii ta'a jechuudha. Jechi kun gaafii. Wa Allahu, Allahun kun immoo fi mawdi'ani, bootuma lama, fi Yunus, Yunus keessatti. Wan Namli, Yunusii fi wan Namli, suuraa Namlii keessa jira. Allahu jechuun kun. Wa al'aana fi mawdi'ayni, bootaa lamatti. Fi Yunus, Yunus keessa. Wa miqdaaru maddii, hangi dheeressuu maddul farqii kun, sittu harakaat, harakaa jahaa jedhan. Amma adhakarayni, al'aana, Allahu khayrun jedha. Rabbitu irra caala moo ammaa yushrikuun, waan isaan Rabbitti sharaksiisan. Si galee? Allahu khayrun osoo jennee immoo maddii dhiifne hoo Rabbitu irra caala jechuu ta'a. Si galee? Ammoo al'aana ka jennu kun osoo maddiitti gaafa maddii al'aana aaman al'aana waqad asayta jedha. Ammaan tana amantee Rabbiin Fir'aawnaadhaan. Osoo immoo maddii dhiifne hoo al'aana aaman, ammaan tana kan amante akkas ta'a jechuudha. Kanaaf maddiin kun maal jedhama? Maddil farqii jedhama jechuudha. Maddil farqii bootaa jaatti argama Qur'aana keessatti jechuudha. Kanaaf hamzaan kunis hamzaa tashiilaa jedhamti. Hamzaan maddul farqii keessa jirtu kun hamzaa tashiilaa jedhamti. Maal isiin? Hamzaa tashiilaa jedhamti. Hamzaa laafamtee qaraamte. Allahu. Si galee? A'adhakarayni ta'a asliinsa a'adhakarayni ta'e dhufe. Hamzaan isiin silaa lammaffaa akkuma Abdul Balilitti hamzaa lama ture. A'adhakarayni, a'allahu, a'al'aana ta'a. Laakiin garuu hamzaan silaa lammaffaa sun maal godhamee? Maddiitti jijjiiramee maal ta'ee? Sababa gaafiitiif maddiitti jijjiirame. Maddiitti jijjiiramee hamzaan lammaffaa sun maal godhamee qaraama? Tashiila laaffamee qaraama. Malee adhakarayni hin jennu. Adhakarayni, adhakar, laakiin garuu tashiilli isa kanaa miti, kan kana fakkaatutu jira. Laakiin kuni tashiilli gaafa maddu xabi'iiti. Astaghfirullah, wal na duraa fakkaate, tashiilli gaafa maddu xabi'iiti. Laakiin kuni maddiidha. Maddul farqiidhuma. Kanaaf har'aaf asumarra raawwanna. Salli Allahumma wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.